Viidiyooleen isii waraabdee ol keeysu tun, mucaa aalima ajaa'ibaa dhalteetti, mucaan sun akka itti isiin tun ummaa tiyya je'ee himatu dhabuu ta'a bar. Zamana tokko, zamanul aakhir, kan namni amantaa islaamaa qabatee deemu akka nama dhamala ibiddaa harka qabatee deemu tokkoo dhufuu ta'a je'e Nabiin keenya aleyhi salaam. Zamana bara amma nuti jirru kun, akkumaan reefu isiniin je'e, zamana namni xiqqishuma amantaa islaamaa jajjabeeysee deemu gowwan laalamu jirraa bar. Yoo mataan jala hin ciranne ati bar gowwa si laalani, baadiyyaa warra baadiyyaa si laalani bara. Barnoota barachuun isin biratti gowwumma fudhatamee jira. Salphina fudhatamee jira. Shamarran diin Rabbii barachuuf as dhuftu qishnaa itti godhan maalifi? Ammallee hin ammayyooyne isin ka. Hin ammayyooyne. Dargaggoota ganamarraa kitaaba Rabbii qabatanii maraataa Rabbii, ganama subii Qur'aan, galgala Qur'aan, guyyaa kitaaba fudhatanii ori'an kana janii xiqqa qishnaatti godhan qishnaa. Yaskharuuna bihim. Saya'tii yawmun, guyyaa tokkoo dhufuu ta'a ka isaan qishnaa si godhuu ta'an duuba. Alhamdulillahi wahda, Assalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Ikhwata al-iimaan, khuxbaan keenya kan arraan tanaa mata dureen isaa amantaa islaamaatti irratti thabaata qabaachuu ja'a. Amantaa islaamaa irratti gad dhaabbachuu ja'a, thabaata qabaachuu. Akkasuma guyyaa kabajamaa ayyaamu tashriiq, Ayyaamu tashriiq kanallee yeroo qaalii irra yeroo qaalii keessa jirra, yeroo tanallee fayyadamuu, waan lameen kanarraa haasawa khuxbaan har'aan tanaa jechu. Obboleeyyan muslimaa, zamanni amma nuti keessa jirru kun zabana fitinaan baay'atte, zabana namni amantaa islaamaa qabatu dhabame, amantaa islaamaatiin namni deemu gowwan laalamu jiru keessa jirraa beekaa. Zamana nama amantaa islaamaa qabatee wanni kun haraamii, lakkii ani hin barbaadu, wanni kun waan gaarii miti, nama muslimaatirraan eeggamu, wanni kun shamarree islaamaatirraan eeggamu, dargaggeessarraan eeggamu, abbaa islaamaa tokko ilmaan islaamaa qaburraan eeggamu yoo jetteen akka gowwaatti silaalan keessa jirra jechuudha. Yaa subhaanallah! Ollaa keessanii fi saahibban keessanii fi bakka jirtanii fi atummaanuu waggu takka fagoon deeminii matuma keetuu gaafadhu, is'al nafsak. Diin irratti an hangam takkaan jabaa waggu takka if gaafadhu. Mataa irraa kaasii hanga miila keetiititti if laali. Ammumaan tanaa uumi, fagoon deemini. Gubbaa irraa kaasii hanga qeensa miila keetiititti if laali. Deemsi kiyya, haasawni kiyya, teessumti tiyya, hirriibni kiyya akka Rabbiin narraa barbaadu sani moo keeyfa, akkamittiin jiraa if laali mee ammumaan tana. Areeda cireetiin jira moo? Rifeensa kiyya jalaan cire moo? Kofoo gabbuuseetiin deemu jira moo? Waan ajaa'ibaati. Yoo lubbuu teenya tana deebinee if gaafanne, wanni nuti shari'aa islaamaa keessaa dhiisne hangan qabdu jechuudha. Inna aljibaala min hasaa min alhasaa jedhan jechuu uummanni gisee maakmaakan. Gaarri guddaan ati gartu kun gaaruma ta'e akkasii osoo hin ta'in cirracha xixiqqaa irraa walitti qabamee gaara guddaa ta'e. Wanni xixiqqishoon har'a nuti dalaynu kun walitti dabalamtee walitti dabalamtee eessa dheetti? Eessa dheetti? Waan namaa hatuu fi nama zallamuu fi zinaa dalaguu gurguddoodhaa tun gurguddoo badii achi kuttee tun. Waan irraa dubbachuun nama qaanfachiisaatii tun achi kuttee jirti. Irraa hedduun namaa yoo gaafatte kofoo gabbuusuun ibidda nama nayxi yotteen badawin laala. Hadiisa rasuulaati bar. Mataa jala ciru ergamaan rabbii dhorkee jira yotteen gariin dhaabbatee siin falmaa'u. Shubahaata adda addaa fideet siin falmaa'u. Waan nama ajaa'ibsiisurraa wanni kun karaa haadhaa moo karaa wayii haraami kasii jiru jira, karaa eenyu si eeyyame dalagu. Man adina lak, karaahaa dalaguu eenyu si hayyame? Wanni takka waan jibbamtu eega taate odoo akkasumaa'uu jenne. Yaa obboleesso, mataa keessanitti hin taphatinaa. Bakki itti deemnu tun ganda aakhiraati. Ganda namni hundi keessa sheena'u taa'u. Ka khayrii dalagatees ka hamtuu dalagees hundi itti sheenawu taa'u. Ka khayrii dalage maaliif sheenawa? Ee ka nama dhibdii barif gaafachu maaliifin sheenawa khayriin dalagadhe hin jiin. Kheyrii dalayde san ifi xiqqeeysuudhaaf sheenooyte guyyaa sun jechuudha. Akkamittiin hanga kana qofa dalagadhee dhufee anas? Way silaan gaaf san qaceellumatti dalagadhe wanni kun arra na fayyaddeehi jaa jechuudha achitti. Kana immoo hamtuu dalage maalumaafin hamtuu kana dalagaa irra sheenoo. Amma yeroo qabda. Carraa qabda amma yeroo amma jirtu kana. Ganda keessa deddeemuun sin fayyaddu. Waan namaa hatuun sin fayyaddu. Obboleessoo. Wanni takka takka dubbachuullee nama qaanfachiisti. Dheengadda guyyaa iidaa dirree iidaati irratti itti gaafatamaan waajjira asii kun waan jee dhageessan warri asii salaate jechuudha. Ani duraan uummata Oromoo keessaa namni harka laatee waa hatu ni jira jee yaanne jechuudha. Joolluma Oromoodhaati waan namaatirraa dadhabnee jee. Joolluma Oromoodhaa tana walirraa dadhabne, asitti wanni nu rakkisu jiru isaanuma jee. Lakkii ta'a, isiniif irra wayyaadha. Maqaa ummata keessaniitillee hin nyaatinaa, maqaa keessanillee hin nyaatinaa. Wanni takka takka akka itti dubbatanillee nama wallaalchiste. Dargaggeessi keenya, keessaafuu ijoolleen karaarra dalagattan, nama hedduu quba nu qaba. Nuti akka ummata Oromootitti nama hedduu quba nu laata, ammoo qulqullina keenya ka duraan qabnu san gaafa qulqullina qabnuu ka akkasii gaafa ati xiqqisho waa taate akkam keeyfa. Obboleessoo, waan kana irraa gad dhaabbadhaa, musiibaa ummatatti hin fidinaa. Ummata nagayaan taa'ee ibaadaa godhu maqaan arrabsinaa. Yoo didan wali qabnee bakka takkatti abaarra firraa. Nama waan akkanaa kanaan deemu dhabama isaan haa godhu inni abaaraan wanni bakka tanaa du'aan itti godhame takka naftu beekaa isa. Gaaf tokko gurbaan tokko ummata muslimaa cinqeetti bakka mihraabaa dhaabbatanii du'aa itti godhan duuba. Kophaa isaa makiinaa guutuu keessaa Rabbiin maskootaan isa darbee ajjeese. Od makiinaa karaarra isfaaltii irra deemtu, isfaaltii raaree gadoo osoo hin ta'in, odoo oloo hin ta'in. Gaafa ati ummata muslimaa mashaqqaa keessa, ummanni muslimaa sababaa keetiin mataa qaqqabate, Rabbiin akka qooshaa keessaa rifeensa fuudhanitti ati qofa keessaa luqqisee dhukkee sirraa kaasaa beeka. Garuu musiibaan addunyaa caammaadha jedhan. Balaan addunyaa gisee gad buute akka walii galaatti. Kanaa gaarii kanaa badaa addan laallattu. Hunda wali qabdee waliin dhoyti. Hiree maaltu nurra cufee cal godhe? Maaltu yoo inni isin harka cufe? Maaltu cufe? Namticha Doonaald Tiraamp jaa kana maaltu gaffiti? Karaan eegas booda qatte hin? Gaafa ummanni kun qaceele, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata kanallee irraa qabee ture. Warra karaarra nama qabu kana ni beeytani. Ijoolleen teenya duraan manaa kaatee masjida dhufuudhaaf hangam takka akka sodaachaa, akka huruphoo nama dheessitutti, akka bineensa gadamsa gaara keessa fiiguutti hangam takka fiigaa ture. Namni akkasi waa dheessaa oolu coraan baasu hin gabbatu namni rifachaa oolu. Bineensi gaaraa maaliif akkasi goggogee deema yoo ja'an, hogguu waan rifachaa ooluuf. Eega Rabbiin san xiqqisho isinirraa qabee wawwayyooytanii fuulli keessan iifuu eegale, ala gabbaatanii waan akkanaa eegaltan isinis. Yoo haala amma jiru kanaan itti fuftan, waan sanirra hamaan Rabbiin gaffidaa beekaa. Waan sanirra hamaa akka Rabbiin gad fidu hin dagatin. Duuba maaliin isinin jechuu barbaade? Warri gurguddaanis ijoollee teessan quba qabaadhaa. Ilmaan keessan gorsaa. Ilmaan kun mana keessan dhufanii tasii isin wajji jiraachaa, kiraa isin irraa kafalaa, nyaata nyaachisaa, mucaan narra dardaree, an mucaan dhaga'u duraan balleessiti. Ati duraan balleessi. Akkamis sin dhageenye mucaan kee? Haala inni si dhagahuu hin dandeenye irra guddiste waan ta'eef. Ijoollee xiqqeenyaan. Uleen takkaahuu mukni yoo odonni xiqqashaadhaa micciiranii, takkaahuu odonni jiidhaadhaa diriirsuu baatan, jallinatti akkasii yoo guddate ni diriiraa nama? Abadan hin diriiru, achumaan caba malee yoo ati ni diriirsa jette jechuudha. Joollee gaafa isiin xiqqishoodha, mucaan kiyya akkana hin tahu, yoo inni waa fuudhes. Bakki dura bar namni irraa eegalu mana keessaa gad eegala hanna yoo fudhannes. Nama zallamuus dura ijoollee mana keessaatti irratti eegala. Gaafa waan haraam xixiqqishoo inni dalagu kana harkarra qabdii ati a'aa jechaanii oolte, mucaa kiyya moo mucaan booda kanuma ol garagalee atumaanuu abbuma isa dhaleen haadhuma isa dhalteen deemsi hin beekuu jawuu agarta. Waan takka kana nama dhibuu jira. Hawaasni dilli amma taa'u jiru kun yoo gaafatte, ilmaan kee ka akkam sii tahuu feeta yoo jetteen, an mucaan kiyya aalima guddaa akka naa tahuun fadhaa siin ja'a. Daa'ii addunyaa akka naa tahuun fadhaa siin ja'a. Waan Rabbiin fedhu malee haraam akka hin dalayneen fadhaa siin ja'a. Dargaggummaa ifii amma jiru kana keessatti akkamirra jira? Dhaamsa warran fuudhinii. Yaa shabaab al-muslimiin. Innakum mustahdafuun. Namni ijji itti deebitu gara hundaa isinii beeka. Amantaan Islaamaatis ka eeggattu isin, diinagdeen biyyaa ka eeggattu isin, aangoon biyyaa ka eeggattu dargaggoota. Dargaggeessa mataa isaa hoogganuu dadhabee miti garuu. Dargaggeessa lubbuu isaa hoogganuu dadhabee miti ka uummanni musliimaa eeggatu. Dargaggeessa qushaasha jalaa ka'uu dadhabee miti ka ummanni muslimaa eeggatu. Dargaggeessa fedhinnaan lubbuu isaa injifattee salaata irraa mana qabdee miti. Arra ifii haala kanarra jiraachaa, ifii kofoo lafarra harkisaa, ifii mataa jala cirattee deemaa, mucaan kiyya aalima aanaa ta'uun eessa jirti? Ifii daddabanii Rabbiin sakkabanii. Eessan na arka mucaan kiyya gaafaan an fuudhetti eessan na arka waa'een amma dabarse kana. Yeroo ammaa bar yeroon ammayyaa bar. Suuraalee amma ka'u jirtu tana daa'ima keetiin dhufee ilaaluu ta'a. Egalee wallaahi wabillaahi yoonii fi Rabbiin inna Allaha yukhriju min almayyiti, inna Allaha yukhriju alhayya min almayyiti jedhan. Gaafa garii du'aa irraa fayyaa baasa waan ta'eef, atii durriyyee kanarraa aalima guddaa tokko baaseeti, garuu aalimni sun akka itti abbaa kiyya je'ee si himatuu dhabuu taatu qaanyii ta'e gaafas. Arra akka feetetti bashannantee mataa qullaa deemtee, footoon isiin kaatu dhiiraa wajji akka isiin itti bashannantu, diraamaan isiin dhiiraa wajji dalaydu, viidiyooleen isiin waraabdee ol keeysu tun, mucaa aalima ajaa'ibaa dhalteetti mucaan sun akka itti isiin tun ummaatiyya jee himatu dhabuu ta'a bara. Haati gariin gaddaafamtuudha. Akkuma itti ummaatii jedhanii himatan hin qabdu kaa dayyuusaa. Haadha baalagee, abbaa baalagee hin tahinaa jara keenya. Abbaa ilmaanii fi karaa diinirra guddisuu ta'uu, ka ilmaanii fi fakkeenya laallatanii irraa fudhatan ta'uu qabda. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko maal jee? Ya'tii ala nnaasi zamaanun assaabiru fiihim alaa diinihi kalqaabidi ala aljamra. Zamana tokko, zamanul aakhir, kan namni amantaa Islaamaa qabatee deemu akka nama dhamala ibiddaa harka qabatee deemu tokkoo dhufuu ta'a jee Nabiin keenya alayhi salaam. Zamanni sun amma ta'uu shakkii qabaa? Shakkii qabaa? Zamana bara amma nuti jirru kun akkumaan reefu isinin jee, zamana namni xiqqishuma amantaa Islaamaa jajjabeessee deemu gowwan laalamu jirraa bara. Yoo mataan jala hin ciranne ati bar gowwa si laalani, baadiyyaa warra baadiyyaa si laalani bara. Dargaggeessi keenya faashina akkasi beeka. Ka kanarra nama dhibu irra guddaan musiibaadha. Musiibaan guddoon tami yoo ja'an, nama odo jallaa jallatee jiru qajeeleetiin jiraafiif taa'u. Ka addunyaa karrabu jirulleen kanaan. Ka odoon baratin niin baradhe ibsa'u. Ka odoo harfii Qur'aanaa hin beeyne Qur'aanaan beeka ibsa'u. Takkaa hoo ka baratee jiru waan baratee jiru san garuu ittiin nama jal'isu. Karan taanetti hiikkatu. Hadiisa Rasuulaa karan taane jallisee dhiibu. Qur'aana Rabbii garan taane jallisee dhiibu. Irra guddaan musiibaa uummata keenya harkaa qabdu kana ammaan tana. Aboonni kun haraamii dhiisi yoo ta'e niin beeka siin jedha. Wanni kuni haraami, irraa fagaadhu obboleeysoo, Rabbiin ghafuurur rahiim isin ja'a. Rabbiin ghafuurur rahiim, shadiidul iqaabiin eessa jirti? Ghafuurur rahiimi qofa Rabbiin. Namni tokko jaaniba rajaa'aa qofa qabatee deemuun gaarii miti. Obboleeysoo. Jaaniba wa'iidaatis, moggaa silaa qixaaxaatii fi moggaa rahmataatis wal cinaa qabee. Allaattiinuu goflaa lama malee hin barartu jedhan ummanni keenya. Ni bararti? Goflaan tokko irraa murame. Rabbii sodaachaa araarama isaatis kajeeluudha malee Rabbi qofa sodaatanii hin deeman, rahmata Rabbii qofa kajeelaniitis hin deeman. Dargaggeessa meeqa ka kaleen wajjin jiru har'a dachii jala jiru meeqa? Dargaggeessa meeqa ka harka keenyaan qabrii geessinee owwaallee biraa deemnu nama meeqa? Addunyaa dhumtuu tanaa jecha, guyyaa hangatti irraa deemtu kan beeyne kanaa jecha ati asii fedhinnaa lubbuu jala deemta. Obboleessoo ganda kana, dargaggeessi keenya dargaggoota waan hin taane dalagu jiru san harka isaanii qabuu qabdan. Manguddoonni keenya yoo dargaggoon jallatte dargaggoo harka qabuu danda'uu qabna. Haawwan keenya yoo shamarran jallatan shamarran harka qabuu danda'uu qabna. Shamarraniis haawwan harka qabuu danda'uu qabna. Wanni kun sirrii miti, gad dhaabbadhaa, nun baastuu addunyaa fi akhiratti illee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Banii Israa'iil wanni itti halaake maali? Isaan hoggaa warra munkara dalagu arkan, "Aboo, munkara kana dhiisaa," jedhanii, hoggaa isaan munkara san dhiisuu didanii numa dalagan, guyyaa itti aanu dhufaniiti wajaalasuuhum, waliin tatta'an. Nama munkara dalagu wajji inuma hin taa'inaa, wanni feete haa buutu malee. Rufaqaa ussuu wanni isin balleessu jiru, ijoollee teenya wanni karaa irraa meeyse saahiba hin taane filachuudha. Naayiroobiin duraan akkana hin turre. Zamana nuti jirrutti akkana ta'uun kun ammoo nama gaddisiisa. Taarika dhiisaa deema. Fakkeenya namaa tahaa deema. Fakkeenya namaa tahaa deema. Silattuu barnoota barachuun isin biratti gowwumma fudhatamee jira. Salphina fudhatamee jira. Shamarran diin Rabbii barachuuf as dhuftu qishinaatti godhan. Maaliif? Ammallee hin ammayyooyne isin ka. Hin ammayyooyne. Dargaggoota ganamarraa kitaaba Rabbii qabatanii, maraataa Rabbii, ganama subii Quraan, galgala Quraan, guyyaa kitaaba fudhatanii ori'an kana janii akka qishinaatti godhan qishina. Yaskharuuna bihim, saya'tii yawmun, guyyaa tokkoo dhufuu ta'a ka isaan qishinaa si godhuu ta'an duuba. Gaaf tokko ka ati isaan laaltee silaan gaaf san anilleen isaanumaa wajji deeme jettu dhufu ta'a. Dubbii kana barreeffadhu sammutti. Gaafa tokkoo dhufu ta'a ka gartee ati way silaan gaafas jechuu teessu. Boona, boonni sadarkaa inni nuun gahe, sadarkaa ana malee namni biraa hin jiru jedhu irra jirra as keessatti, Naayiroobii tana keessatti. Ana malee, gosa tiyya malee, namni si malee jiru hundinuu gartee qushaasha takkatti ilaaltee jirta jechuudha. Sirriidha akki kun. Gaafa ati qabeenya Rabbi si kenne kanaan namarratti arra jechuu eegalte, ilmii Rabbi si kenne namarratti arra jechuu eegalte, an warra magaalaati jettee, warra baadiyyaati jettee, nama kaan baadiyyaa gootee if ol fuutee baxxaq taatee jirta. Namni sii gadi inuma hin jiru beekeeti. Kufte. Kufiinsi kee guyyaa ati kufuu ifirra beeytu, ana malee namni hin jiru, an namarraan caalaa gaafa si dhagame, akka kuftee jirtu if beekatummaan. Nama hedduu agarta. Akka waan isa malee namni biraa hin jirree mataa ol qabatee ka ganda kana keessa deemu. Tana dur waan inni godhee bira kunne waan dhiisi jee jechuudha. Waan durii walliftaa. Waan durii walliftaan san sin baastu. Waan dur ta warri diin qabu qabatee ammallee deemuun saniitu qushaasha ati amma fiddee deemtuun kanarra caala dur. Sammuu teessanii dhugaa himaa. Ifitti hin taphatinaa. Gisee takka takka lubbuu tana qabanii dhugaatti himuun barbaachisaadha. Bakki ati itti deemtu qabriidha. Dalagaa ta'e malee wanni qabrii si wajji seenu hin jiru, itti himuu qabda bara. Ifitti hin taphatinaa bilaashitti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, qul hal nunabbi'ukum bil akhsariina a'maala. Warra dalagaa isaanii keessa khasaare mee isinii himuu jedhe. Warri dalagaa isaanii keessa khasaare sun alladhiina dalla sa'yuhum fil hayaati dunyaa wahum yahsabuuna annahum yuhsinuuna sun'aa, warra odoo badii dalagu jiruu, odoo jallatee jiruu, odoo karaarraa maqee jiruu an sirriin jira ibsee yaa'u jedhe. Eenyu san? Akkamin Rabbi gabbaru jirta ati? Wallaala irratti salaatuun qofti ga'amii bar. Salaata salaattu shuruuxa isaa yoo hin beeyne. Yoo arkaana isaa hin beeyne salaata hin je'amu bar sun. Maal salaatte? Walaa Rabbi gabbarta? Ibaadaan wallaalaan gabbaran hin jirtu jechuudha. Beekumsa irratti Rabbi gabbaruu qabda. Kanaaf jallina keessa fakkeenya namaa hin tahinaati, qajeelloo keessa fakkeenya namaa tahaa, obboleeyyan Islaamaa. Ammaas ayyaamu tashriiq keessa jirra, guyyaa zikrii Rabbii. Rabbi zakkaraa. Allaahu Akkubarii, laa ilaaha illallah baay'isaa qacoollotti. Guyyaan kun arrumaa fi boruu tafe, guyyaa lameen kana qacoollotti haarraa fayyadamnu isiniin jechuu barbaadeeti. Rabbiin wadhkurullaha fi ayyaamin ma'duudaat, ayyaamu tashriiq baana jechuudha. Gama shamarraniitti yoo deebine, shamarran muslimtootaa waan isaan amma keessa jiran akkumaan dargaggoota irraa isinii haasawe kana. Intalti shamarranii ta hijaaba uffattee deemtu isaan bira badawii taatee jirti. Rabbiin ammoo walaa tabarrajna tabarrujal jaahiliyyati nu. Dargaggeessi keenya ka diin Rabbii qabdan du'aa'ii goradhaa. Shamarran keenyas ka diin Rabbii qabdan du'aa'ii goradhaa. Obboleeyyan keenya ka jallatan kanaafillee du'aa'ii godhaa. Irra hedduu warra masjiida dhufuu wanni qacoollotti akkana dubbii jajjabeessinee itti gatimnuuf isin kanaa jallatee waan kanarra jiraa osoo hin ta'in, ummata jallatee jiru kana akka waliin taanee qabnuuf. Nuti takkaa waan akkanaa hin agarre, maali wanni nuun lolaniif, maali wanni akka kun nuun jaamuuf, isiniinii miti ka jaamu jira. Dhaamsa kana nuti yaadannee sammuu qabannee ummata ala jiru sanitti akka geessinuuf jechuudha. Akkasii furadhaa. Ummata alatti hafe san ka yoo fedhe jumma arra jummaa yoo ta'e, hayii arra jummaadhaa isa kasin jiru jira bara. Si arra jummaadhaa isa jummumaa irraanfate. Nama akkanaa keessa jirra isin. Quba qabdan isinis. Saniifuu yoo zaalima harka qabuu baatan Rabbiin waliin nama dhahaa jechuu barbaadeeti. Guyyaa qiyaamaa umrii teessan irraa gaafatamtan malee sossoohuun hin jirtu. Dargaggummaa irraa gaafataman malee sossoohuun hin jiru. Yeroo irraa gaafataman malee sossoohuun hin jiru. Ifitti hin taphatinaa. Gara abbootaa yoon deebi'e. Namni Rabbiin ilmoo sii kanne, ati itti gaafatamaa guddaa tokko beeki. Mucaan kee kun waan inni balleessu hunda siit irraa gaafatama. Mucaan balleessu bulchiinsi isaa si mana keessatti. Ijoolleen tee ta shamarranii wanni isiin laayxu diliin isii sirra deemti. Jaartiin tee yoo isiin gabbaatee ala dhiiraa wajjiin harka wal fuute, bar dayyuusa gari jira ka jaartii isaatiin mee wal baraani gaa harka wal fuudhaani jedhu jira bar achi kutee. Jaartii isaa, subhaanallah, qamaa agaa gabbeetiin dhufa manaatti keessatti waliin isaan lameen iyyaala tokkoo fi isii qofa waliin dhisetti hangaan ol deebi'uu lulluqqadhaa gaa fataa ja'a gaa jaartii isaati. Eenyuuf kanneen biraa deema? Intala tan waraabeessa bira foon dhiifatee biraa deema. Waraabeessa bira foon dhiifateeti hangaan dhufu foon kana naa eege hin nyaatini hayyee. Mahammad Amiin. Mahammad Amiini waraabeessa bira gaaf tokko foon dhiisaniiti, yoo arraan tana hanga nuti deebinutti foon kana tuquu baatte maqaa waraabeessa jaamu kana sirraa jijjiirreeti Mahammad Amiin sii baasnaa jedhaniin jedhan. Eegalee Mahammad Amiin ni fudhata arraan tana. Amma gisee biraa kutanii ulaa cufatee xiqqisho taa'ee ni amammoote dura. Waa xiqqisho booda xiqqisho irraa kutadheetiin dhise jee moggaa takka irraa kutatee gaggaragalche akkan agarreef. Oduma kutatee gaggaragalchu, oduma kutatee gaggaragalchu gara jalaa kana fixee gubbatti hafe. San booda irraaf qabuu dadhabnaan dhiisi, foon irraa maqaan isaanii aanan raafu jeetii foon guutuu fixee ulaa jala galee taa'ee sii galee. Gisee isaan dhufanii gaa dhiiroo nuun eegeemu akkami jedhanii hulaa bananii ol seenan, hulaa duuba dhokoteeti. Gisee isaan ol seenan cinumaan fut jee ala gabbee. Waraabeessuma kiyyaan naa wayya malee maammaxamiinummaa keessan furadhaa jee biraa kute. Ati iyyaala kana fiddee mana keessa keesseet hangaanan dhufuu gaa fataa ja'a itti dhaammatee biraa deemuu jira. Itti dhaammatee hangaan dhufuu gaa ganda kana quba qabaadhu jee. Yaa subhaanallah. Dayyuusummaan tunis gaarii. Dayyuusummaan gaarii miti. Dhiiraa wajjiin haati mana keetii taa'uu dhiisiiti, suuraa jaartii teetii feesbuuka irratti arkuunuu akkami si hinaafsisuu Rabbi. Jaartiin tee gisee isiin viidiyoo TikTok irratti dalayduu akkamii agartee calirraa jette, dayyuusummaan achi nama geesse maal? Jaartiin TikTok irra guutte footoon isiidhaa kopha qabda. Ijoollee takka illee komatiin dargaggeessa. Waliin qabdan waan ta'eef akkasuma jaartii gaafa fuutee viidiyoo isiidhaa TikTok irra keessee fi akka isiin TikTok irra waa dalaydu hayyamteef, dargaggoota ala jiru, singiloota warra waan fuudhuun dhabee iyya daaratti baasu jiranii. Kophaan qabdu waliin qabdani beeksiitu chi kaayefka. Laa taluumanna illaa nafsak, lubbuu tee malee nama biraan kumati. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati. Namuu wanti karra godhame irraa gaafatamu ta'a guyyaa qiyaama. If eeggadhaa. Gama haadhaati yoo deebine, karaa xumuraa jechu, haati tun mana keessatti ifaan guddaan haadha. Hawaasa kana namni jaaru haadha. Dhaloota fuulduraa namni jaaru haadha. Haati danteen, haati dantaa ifiifuu hin qabne, ta ifiifuu karaarra qullaa deemtu, ilmaan karaa rabbiitirra guddisuu hin dandeessu. Ilmaan haati fakkeenya guddaa ta'uufi qabdi. Namni fakkeenyi irraa fudhatamu haadhaa fi abbaa mana keessatti. Ilmaan namni abbaa isaatirra caalu hin jiru beekan. Haadha isaaniitirra namni caalu hin jiru beekan. Gaafa bakka hin taane isin argan, abbaan kiyyaa akkas godhee isin jedhan. Ijoollee takkaa xixiqqishoo walitti qabneetii sunnaa salaataa jennaani, abbaan kiyyaa hun salaatu barii. Abbaa isaa sanirra namni caalu hin jiru beeka kaa isa biratti. Akkamitti duuba ka abbaan isaatu hin salaanne inni salaata? Abbaan kiyyaa hin salaatu, anillee hin salaatu isin. Mataa maal akkana jala jirta? Abbaan kiyyaa akkasii cirate hin garree. Aboo kofoon akkanatti haraame ol siis. Abbaan kiyyaa akkasii uffatee deema. Miciyyoo hijaaba uffadhu deemu, ummaan tiyyaa qulla deemti isin jetti. Kayf? Ifi akkan taane tahaa ilmaan akkan taane guddifnaan hin ta'u. Hin barbaachisu wanni akkasii. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وبارك على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وأقم الصلاة.